Assalaamu alaikum yaa jama'aatul khayr. Waalaikum assalam. Waay waay. Innaa boru geemii qabna anaaf Ibsishaan. Ibsishaan akkuma beekamu kanatti, I don't know. I don't know, waan moomuu fakkaata. Sa'a 5tti hin hafina. Koottaa bashannanaa, koottaa laalaa, fataa jaha. Seenayyee eessarra baatisa? Eenyu mooma naan qixxaawu? Eenyu mooma seenii? Eenyu mooya? Eenyutu mo'ata? Eenyu mo'amaayyee? Kan Eenyu mo'amu mo'a? eenyu? Kan mo'atu eenyu? Bakka isin Laa lachuu ilaaha tokkumatti. illallah. Atiyoo. Ani jaarsaaf jaartii hedduu galuullee hin barbaadu. Haa ta'u malee immoo adabbii keessa waan jirruuf nuti yoo moone natti tolaan akka faamiliitti. Guys, isinoo eenyu jettan tilmaamame sa'a 5tti hin hafinaa tole. Seeniyyee bareedduu. Gubbaa bareedee keessi boombii nurraa qabati. Hin dandeessi yaa Rabbi. ሀብታም አድርገኝ፣ ሀብታም መሆን ፈልጋለሁ። Yaa Rabbi, hin dandeessa. Hinaaftu nurraa qabi. Ati hin dandeessa. Kanamaaf hirriiba dhaban nurraa qabi. Kanamaaf hirriiba dhaban. Jireenya isaanii dhiisanii, jireenya ofii dhiisanii kanamaa ka jiraatan, yaa Rabbi, warra of wallaaleef barsiisi. Hattuu nurraa qabi, sharrii nurraa qabi, sharranyaa nurraa qabi, faradduu nurraa qabi, faradaa nurraa qabi, yaa Rabbii kiyya, ati hin dandeessa. Hin dandeessa yaa Rabbi, hinaafaa dhaltuu dhalchiisaa nurraa qabi. Amiin, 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 Allah, amiin guys. Ittanaa fi ittantuu miidiyaarraa nurraa qabi, yaa Rabbi, ati hin dandeessa. Yaa Rabbi, warra miidiyaarra cimummuu qabatu nurraa qabi. Cimummuu namni manuma keessa qabataa dur amma kunoo miidiyaarra bahanii, yaa Rabbi, ati nurraa qabi. Hin dandeessa. Yaa Rabbi, ni dandeessa, ati warra gudguddaa kana nurraa qabi. Guddaan suma qofa garuu. Yaa Rabbi, bikka hiriyaan isaanii oolan dhiisanii bikka biraa warra oolu kana bikka isaanii akka oolan nurraa godhi, yaa Rabbi, hin dandeessaati, yaa Khaaliqa, hin dandeessa. Yaa Rabbi, ሀብታም መሆን ፈልጋለሁ፣ ሀብታም na godhi. Tujjaara guddoon ta'uu fedha, yaa Rabbi, tujjaara na godhi. Hin dandeessu, tujjaara laal lakkooytee hin fixanne na godhi, ati hin dandeessa. Yaa Rabbi. Haa eessaa kaatee eessa dheeyxa tajaan san na godhi. Osoo farda gatii gootota xayyaara bittu na godhi, yaa Rabbi, hin dandeessaa, ibsaa kiyya sani waliin illee. Yaa Rabbi, isa sanis eegi. Du'aa'ii hunda asumarratti hin godhan beektee, kan keessaan godhantu jira. Teessanii nan dhageeffatina. Hi family. Geemii boru tanas, thank you so much. Geemii boru tanas tarra aantu na godhi. Geemii kanatti waa du'aa hin godhadhu dhiisa. Because immoo mayoon ni immoo akka ajaa'ibatti immoo waan ta'eef du'aa hin barbaachisu, akkamittan family. Sharranyaa fi naaf Maakii adawwi qabii jumaa salaateen dhufe. Amiin jedha, warri maakii jaallattanu amiin jedha. Yaa Rabbi, allaatti roorristee gadheen ofii dulloonni bara dulloonni shamtoonni jechuudha, harmallaan aayyoo guddoon maammadoo dullachi maammadoo harmallaan faaxeen itti kaate, yaa Rabbi Allah, irraa naa qabi. Yaa Rabbi yaa Allah, adawwii maakii irraa nuu qabi. Yaa Rabbi yaa gooftaa koo, yaa Rabbi Allah, adawwii maakii irraa nuu qabi. Mucattii miskiina, mucattii jechuudha. Atu beektanii waa meeqa isinii hojjette, akkuma Mubaarak Musammaa isini galee, akkuma Mubaarak Musammaa cinaa dhaabbataa turaniyyi, gaafa maakiin tuqamtus maakii bira dhaabbadhe, gaafa asliin tuqamus aslii bira dhaabbadhe, hunda jalaa birayyuu isini galee bakka haqaan dhaabbadha malee bakka kijibaa, bakka fakkeessaan dhaabbadhu, dhugaan isiniin jedhaan isini galee. Yaa Rabbi Allah, adawwii maakiin irraa nu qabi. Yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi, dandeessaati, yaa Kaaliqur Rahmaan, yaa Rabbi, adawwii maakii irraa kaasi. Yaa Rabbi, asii oluma maakii kan kee olumaa bontalaa, wallaahi milkaayaati hin milkooftaa, wallaahi kan si beeku si beeka. Rabbi si haa milkeessu, Rabbi adawwii kee sirraa haa qabu, sirraa haa cabsu adawwii kee, adawwiin kee miila kee jala haa bultu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Adawwiin maakii miila sii jala bulaa, inshaallahu ta'ala. Yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi Allah, gooftaa koo, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi. Makiin maa isinitti jabaatte beeytanii? Maa dadhabdan makii beeytanii? Waan an akkatti waxxaree qabeef qaata kuufiftan sira. Achilum. Makii waan na dhageettuu fi asli duubaa ergettanii miti. Makii waan an akkatti fireenii isii qabeef dadhabde. Ani hiriyoonni kiyya meeqatu manatti gale asirraa daaraa gootanii. Bonus. Gannas achuma jira bara ani nan sochoosu gaara guddaa. Isin galee miti makii anatu akka qabee deemanii jira dhuga hin dandeettan ammallee wallahi hin dandeettan ta'u dhiisaa hin dabbara hin dabbara hin dabbara hin dabbara ishii hin dabbara isin galee miti nuti humna hin qabnu birrii hin qabnu onnee qulqulluu qabna. Akkaataa itti nama qabatan beeyna. Nama deebii deebisaniif beeyna. Nama nama jalaa cadhisan beeyna. Akka itti nama mooyatan beeyna. Waggaa 27 baranne. Makiin ilmoo tiyya. Garri ati baaftu garri ati geessu tokko hin jiru. An sitti himaan. Kana amani sitti himaan. Atchilam. Nde. Maal abboo torbaan torbaan guyyaa guyyaan guyyaa guyyaan guyyaa guyyaan guyyaa guyyaan tiktookii irraa gubdan achuma jirti. Maaliif? Abbaa jabaa waan qabduufi. Tiktookii isin guyyaa guyyaan irraa gubdan akka Oromootti osoo hin taane, akka Harargeetti osoo hin taane, akka Arsiitti osoo hin taane abbaa jabaa waan qabduuf 300,000 olitti argitanii bargaaf deebitullee ta follow 1000n isinitti dhuftee hin beektu. 300,000 oli dhuftee follow goraa isiniin jetti. Isinii galee miti abbaa jabaa qabdi. Isinii galee kara jaaladhu. Jaaladhuutuma jibbitullee fudhadhu kun. Gifaa bil wanni amma akka isin gubataa jirti gabbara ittira hin nyaata doktorri funyaan qabe funyaan qabe osoo anuu qabu badhee warri baale akkatti baxxaaniyaa. Geemii noormaali warruma qara gaafa duraan ibsaaf maakii yoo liivii seenan jala dhaqee iswiit chaalenjii banuutu guyyaa sanillee dhaqee iswiit chaalenjii banuu deema. Anuu makiinaa diimtuu qopheesse 3000 maakii kennee 3000 ibsaa kennuu deema. Maaliif noormaalii jechuudha. Akkuma geemii noormaalii. Barbaachisaa taanaan gastii irra seenee daqiiqaa 5 isaa bira daqiiqaa 5 isii bira kolfee bahuu barbaada jechuudha. Akka faamilii normal geemiidha. Isin hin cinqin dhibee isinitti hin ta'in miliyeenni isiin halaartu hin jiru. Doolaarri isiin hartee kaayiroo keessaa bayaartu hin jiru. Kaansarii sammuu isinitti hin ta'ina. Ammas jaalattanis jibbitanis makii yoo jaalattan onnee teessan keessa teetti. Yoo jibbitan ammoo tiktokii miti haadha tiktokii luka takkaan dhaabdan malee kaansarii sammuu taatee mataa keessan keessa jiraatti. Over game. Isin caalilleetti ni yaaddu, isin caalillee waliin hin dhalanne, jaalattan itti siqaa waliin jiraadhaa. Isin fayyaddi teessanii jechuudha. Argitanii hadha yoo harargee keessaa waa barbaadan jalqaba makii kaa'aa waan ta'eef teessanii jechuudha. Foon keessan dhiiga keessan. Jaalattan ofi qabaa waliin jiraadhaa. Jibbitan irraa siqaa jiraadhaa. Maaf kaansarii sammuutiin maadaatii godhattan odoo waa'ee isii yaaddan ganama galgal.